Bismillah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jara jirtu ilmaan Oromoo. Jara alhamdulillah yaaralee faxooraa dalaguu dhufe nyaata kana jechuudha. Nyaata ganamaati yookaan qursii jechuudha. Haala kanaan dalagee kubuusi dalagee kun immoo ho'ifadhee jira. Zibida yookaan dhadhaa jechuudha. Eega jedhee gubbaan itti naqa eega nyaanni kun qixxaan kun bilchaatee jechuudha. Haala kanaan. Akkasumas kunis asala yookaan naanii damma jechuudha. Gubbaarraan itti naqaa. Haala kanaan. Haala kanaan itti naqaa jechuudha. Itti jiisee isaa ho'aa amma reefu ibiddarraa baase jechuudha. Haala kanaan itti guuta. Haala kanaan jechuudha. Kan gubbaa kanarra na ta'e naqee onnaa tana tana kuno simsima jedhamti. Akka fedha keessaniiti. Simsimas ta'ee absuudallee gubbaan itti godhanii haala kanaan dalagama jechuudha. Ani akka fedha kiyyaatti kunoo simsima bichaatti godhadhe. Lixii kana bukeessuudhaaf